Galchuma waliin nagaa jarheen vii'oo afaan Oromoo caqasuu jirtanii dhiyaadha. Vii'oo afaan Oromoo wixataa gijimaataatti galgala sa'aatii 2 akka sa'aatii 3 meetira baandii 22 25 31 fi vii'oo 24 naayil sa'aatii irra caqasuu jirtanii jimaata gahiitti 21 bara 2020 keessa jira. Vii'oo afaan Oromoo caqasuu jirtanii ansoora alaaqeeti. Waan argamnu oduun jalqabna jalanneen nutti achi waan hafe dabarra. Attam ooltan kabajamtoota dhaggeeffatoota keenyaa oduun jimaata har'aaf qabnu kunoo. Joo Baayiden siyaasa Ameerikaa keessa yeroo waggaa 50tti dhiyaatuuf ega turanii booda kamisa kaleessaa galgal kora deemokiraatotaa irratti pireezidaantummaaf akka dorgomaniif gaaffii dhiyaate simatanii jiru. Paartii Riippaabilikaanotaa irraa akka ta'an Doonaald Tiraamp marsaa duraaf Waayit Haawus keessa ka turan ta'us filannoo 3-3 fuullee keenyaa gaggeeffamu aangoorraa buusuuf yeroonsaa ammaa jedhan Baayiden. Tokkummaa qabaachuu ni dandeenya. In ta'as immoo bara dukkanaa Ameerikaa keessatti mul'ate ni ceena ka jedhan Baayiden weerarri vaayirasii kooroonaa gadi bu'uu dide. Hojjetoonni miliyoona hedduun hojii isaanii akka dhaban godhe irratti sodaa caalaa abdii uumanii odeessuu otoo hin taane dhugaa jiru himuu bu'aa addaa eegsifachuu mannaa hunda waliin ga'uu ka jedhu labsanii jiran. Yuunaayitid Isteets weerara vaayirasii kooroonaa faccisuuf carraaqqii gootu keessatti gargaaruuf karoora ka qaban ta'uu deemokiraatota bakka bu'uun kan pireezidaantummaaf dorgoman Joo Baayiden ibsanii jiru. Yeroo haganaa boodallee pireezidaantichi ammayyuu karoora hin qabu angaruu qabaa jedhan. Karoorri kunis guutummaa biyyattii keessatti afaaniif funyaan haguuguu yookaan maaskii kaa'achuun dirqama gochuu ka jedhu kan of keessaa qabuu fi qorannaa battalumatti ba'iinsaa mul'atu gaggeessuudha jedhan. Kana malees Yuunaayitid Isteets keessatti waan wal'aansa fayyaaf oolu oomishuu dabaluu ka jedhus karoora koo keessa jira jedhaniiru. Manneen barumsaa banamuuf haala mijataa ta'e jiraachuu fi innis ga'aa yookaan quubsaa akka ta'e nan mirkaneessaa jedhan. Yuunaayitid Isteets weerara dhukkuba covid-19 namoota qabamanii fi du'an hedduu qabaachuun addunyaa irratti sadarkaa duraa qabattee jirti. Pireezidaantiin Yuunaayitid Isteets Doonaald Tiraamp duularra deebi'aa pireezidaantummaaf na filadhaa jedhu kamisa kaleessaa magaalaa Old Forge kan kutaa Pensilveeniyaa keessatti gaggeessaniiru. Magaalli kun bakka dhaloota dorgomaa isaanii kan Joo Baayiden irraa fageenya kiiloomeetira 9 gadi irratti argamti. Joo Baayiden pireezidaantummaaf dorgomuuf kan paartiin isaanii dhiyeesse ifatti utuu hin simatin sa'aatilee muraasa dura Tiraamp duula filannoo kana gaggeessan. Tiraamp haasawaa dhageessisaniinis Joo Baayiden waggootii darban 50f Ameerikaa fiixaan ba'iinsa dhabsiisee jedhaniiru. Kunis kutaa Pensilveeniyaa kan filannoo baatii sadaasa dhufuuf akkaan barbaachisaa ta'e keessaa deeggarsa jabeeffachuu irratti kan qiyyaafate ture. Ka dhaggeeffataa jirtan raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Wiixata fuullee keenyaa jalqabee biyyoota adda addaa keessa ka jiran ambaasaadaroonni fi dippiloomaatonni Itoophiyaa wixinee imaammata alaa irratti mari'achuuf Finfinnee keessatti kan wal ga'an ta'uun ibsameera. Dubbi himaan ministirii dantaalaa Itoophiyaa ambaasaaddar Diinaa Muftii torban lama lamaan ibsa tuuta oduuf kennuuf waaman irratti imaammata deemsa seeraa hordofuun raggaasifamuuf jiru kanaaf dhimmootii biroo irratti dubbatu jedhan. Walga'iin kun kan baratameef waggaa waggaan kan gaggeeffamu ta'uu kan ibsan ambaasaaddar Diinaan itti fufanis akkas jedhan. እዚህ ስብሰባ ላይ አምባሳደሮችና የዋናው መስሪያ ቤት የስራ ኃላፊዎች Walga'ii kanarratti ambaasaadarootaa fi itti gaafatamtoonni hojii kanneen waajjira guddichaa keessa jiran hunduutti hirmaatu. Ergamni dippiloomaasii qabnu nagaa waariinsa qabuuf bu'aa hundaaf ta'e akkasumas badhaadhina biyyaaf mata duree jedhuun gaggeeffamaa jedhan. Walga'ii kanarratti hojii hedduutu hojjetama ka jedhan ambaasaaddar Diinaan hariiroo alaa Itoophiyaan qabdu fooyyessuu dabalatee imaammata gurguddoo ka biyyattii irratti hirmaattotaaf leenjiin akka kennamu ergama dippiloomaasii kan waggaa gamaaggamuun ka jiru ta'uu ibsan. Karoora waggaa 5 jiru irratti mariin kan gaggeeffamu ta'uu fi daawwannaan misoomaa dukamiif naannoo Adaamaatti kan gaggeeffamu ta'uun dubbatameera. Dhumarrattis Paarkiin Inxooxxoo daawwatanii qaama olaanaan qajeelfamni hojii kan kennamuuf ta'uun ibsameera. Gama kaaniin Itoophiyaa, Masrii fi Sudaan hidha laga Abbayyaa laalchisee mariin gaggeessan jalqabamuusaa kan ibsan Ambaasaadar Diinaan, sadarkaa kanarra ga'eera jedhee dubbachuuf waan qabatamaan hin jiru jedhanii, ba'ii argame immoo dhiyeenyatti ifatti kan labsinu ta'a jechuu isaanii Mallaskaachoo ammaa Finfinneerraa gabaaseera. Faca'inni vaayirasii koronaa kan Itoophiyaa keessaa kan ammaan dura baatileef mul'ataa turerra caalaa dabaluusaa Daayirektarri Dhaabbata Fayyaa Uummataa kan biyyattii Dr. Eebbaa Abaata ibsaniiru. Ministiriin Eegumsa Fayyaa kan Itoophiyaa dhukkuba COVID-19 irratti duula torban 2 labsuunsaa ni yaadatama. Kunis abbaa warraa miliyoona 17 dhaqqabuuf akkasumas 200,000 irratti qorannaa gaggeessuuf saganteeffatee ture. Qorannaan kunis isa akeekameef 200,000 caalaa gaggeeffamu Dr. Eebbaa fi gareen dhukkuba koovidiif hundeeffame VOAf ibsanii jiru. Marsaan lammataa qorannaa kanaa hanga baatii Hagayya dhufutti itti fufaa jedhameera. Kunis labsii hatattamaa siyaasaaf dhimmootii hawaasummaa irratti hirkatee akka ta'u ibsameera jechuudhaan Eedan Garramoo gabaastee jirti. Torbanneen dhufan keessa lolaa kan ilaaleen yaaddoon akka jiru Komishinni Hooggana Hojii Dhimmootii Yaaddoo Balaa kan federaalaa beeksisee jira. Finfinnee fi Direedawaa dabalatee biyyattii harka caalaa keessatti kanneen balaa lolaan miidhaman akka jiran ibsameera. Koomishina kanaaf daayirektara quunnamtii uummataa akka ta'an Obbo Dabbaba Zawdee VOAf akka ibsanitti, jandoon roobaa lolaa uumuun torbanneen dhufan keessa rakkoo fayyaa geessisuu waan danda'aniif of eeggannoon akka godhamu gaafatan. Akeekkachiisi lolaa kun baatii Bitootessa darbee kennamee akka turee fi lafa balaan kun dhaqqabeetti kanneen miidhamaniif sa'aatii 72 keessatti deeggarsa gochuuf koomishiniin isaanii danda'u Obbo Dabbaban ibsanii jiran. Sababa lolaa kanaaf iddoo tokko tokkotti namni qeerraa godaane akka jirus ibsaniiru. Bulchiisa naannoo Afaar keessatti namoonni miidhaman lakkoofsi isaanii 67,000 kan ga'e yoo ta'u, torban kana keessa bulchiisa Dirreedawaa fi bulchiisa naannoo Somaalee keessattis miidhaan dhaqqabuun beekameera. Lafa midhaan dhaqqabe bulchiisa naannolee hundaaf deeggarsa godhamuusaa Obbo Dabbaba Zawdee ibsaniiru. Sababaa caamaan kan miidhaman lammiiwwan miliyoona 7 caalaan akkasumas sababa adda addaan kanneen godaanan deebisanii dhaabuun qooda mootummaa qofa akka hin taaneef lammiin biyyattii kamiyyuu keessatti akka qooda fudhatuuf waamicha dhiyeessanii jiru. Bulchiisa naannoo Tigraay keessatti filannoo gaggeeffamuuf jiruu fi hojiin namoota sagalee kennan galmeessuu har'a jalqabameera. Hojiin galmeessuu kun guyyoota 8f kan itti fufu yoo ta'u, lakkoofsi namoota sagalee kennu jedhamu miliyoona 2.6 ta'a jedhee kan tilmaamu ta'u Koomishinni Filannoo Naannoo Tigraay beeksiseera jechuun Mulugeetaa Asbahaa gabaaseera. Biyyoota 15 miseensummaan kan of keessaa qabu hawaasni diinagdee biyyoota Afrikaa gama dhiyaa yookaan ECOWAS irraa jilli tokko har'a Maalii keessatti waraana pireezidaantii biyyattii fi aangoota kabiroo aangoorraa buuse waliin dubbachuuf jiru. Waraanni kun Kibxata darbe kaasee pireezidaan Keeyitaa akka hidhetti ka jiru yoo ta'u, hoogganni ECOWASis akka pireezidaanticha gadhiisan gaafataa turan. Oduun ammaaf qabnu kanuma. Waan gumiin itti quufteetti dhugeeffattee eebbaaf galataan itti kennite fudhatetti hojii dabre Joo Baayiden, namni paartiin Demokiraat pireezidaantummaa Ameerikaatiif filatte, Tiraampii walitti gad rakkifte. Joo Baayiden itti aantuu isaa Kamaalaa Haaris waliin pireezidaanti Tiraamp irraa mootummaa fudhachuuf wal dorgomuu jira. Baayiden namganni 77ti, pireezidaanti Tiraamp namganni 74ti. Baayideniif itti aantuun isaa Kamaalaa Haaris hor biyyoolessa paartii isaanii DNC guyyaa 4 televezyiinii irratti mari'achaa ba'an dhumata irratti eebbisanii hojjetan itti kennan. Akkuma itti gaafatama kan itti kennaniin namnis waliin dorgomu pireezidaanti Tiraamp dubbiin qancarsuu dabre. Balaa guddaa Ameerikaan kee jirtu kana koronaa iyyuu nurraa dhowwuu hin dandeenye jedheen Baayiden Tiraampiin. Our current president has failed in his most basic duty to the nation. He's failed to protect Pireezidaantiin keenya amma kunin hojii isa taasaan hojii jabduuyyuu biyyaa hojjechuu hin dandeenye. Dhukkuba hamaa Ameerikaa dhufanaayyuu irra dhaabuu hin dandeenye. Irreen ka Ameerikaa tunin waan dhiifama hin qabnee jedhe. Bulchootaa fi deeggartooti paartii Demokiraati guyyaa afran horta televezyiinii irratti aansunitti waan ammaan tan Ameerikaan keessi jirtu. Dhukkuba namisii nam 174,074 caalaa irraa fixe. Jireenya namisii kanamii miliyoon 30 caaluu itti dhabee fi waan hedduu mari'atan. Dhukkubi kun Ameerikaa gosa hagi tokko irratti akka malee jabaate. Namni gosaan miidhamuu jiraachuun immoo akka Kamaala Haaris Namni Joo Baayiden itti aantu tolfateetiin filate akkasiin jettutti caasaa Ameerikaa keessa jirutti akkana. And this is not a coincidence. It is the Tunin waan walirra bu'ee miti caasaa sanyiin ijaarametti tanaan dhufee jette. Akka jechi pirezidaantii Ameerikaa ka durii Baraak Obaamaatti pirezidaanti Tiraamp nama hojjechaa guddatee miti. Maan jennaani hin beekuuf akkana. Jaartiin pirezidaanti Obaamaa Misheel Obaamaa ammoo afaan gabaaboon Tiraamp namni feenu nuu ta'uu hin danda'u. Maan jennaan akki isaatu akkanumaa jette. He simply cannot be who we need him to be for us. Pirezidaanti Tiraamp illeen namni waliin dorgomu Joo Baayiden dubbiin uf jala buuse akkan jedheen. Joo Baayiden akkuma paartii isaa yaada sooshaalistii qaba. Yaada sooshaalistii ka gibiraan namatti dabalaniin daldala Ameerikaa biyya alaatti oofaniif waan hedduu jedhee dubbate. Filannoon biyyi tana ammoo eenyutu jireenya biyyi tana ol qabaa madaalamuu maltee jedhe. Me, we, we're the wall between the American dream and total insanity and the destruction Ana of the great isaniif nu warra gara Ameerikaatiif oobjuu dhara gargar baaseet hin beeku irra eegullee. Tan maleellee biyyitii guddoof biyyitii jabduun tunin akka addunyaa keessan bannellee nami eeguu danda'u nuu jedhe. Kor paartii Demokiraat kan irratti waan hedduu mari'atan. Ogeeyyoti siyaasaa Ameerikaa ammoo filannoon baranaa tunin nami koronaa fi bulchiinsi Tiraamp gargar ilaaletti eenyutu nuu jiraa jedheetiin hiree ofii ofii murteeffata jedhan. Adoolessi dabree asitti Itoophiyaan nama kuma hedduuti. Akka ogeeyyoota fayyaatiif bulchootii naannoo jedhanitti warri hidhamirralleetiif koronaa immoo manidhaa keessa mul'achuu jiraachuun isaa dhibi kunin fulaa nama walitti tuulanii hidhanii fi fulaa namii akka malee itti gobbatee hidhama keessalleetti babal'achuun ooluu jedhaniitiin soda guddaa jira. Saayimeen Maarksitti oduu tana baatu nu erge jubeen nutti. Itoophiyaa keessatti erga COVID-19 argamee qabee hanga ji'a afuritti waaltaa wal'aansa vaayirasii koronaa magaalaa Ziwaay keessaa waan hojjetan hedduun turree jedhu hoogganaan narsoota gamasii Dambal Qaasim. Kan mirga lammiiwwan Oromoof qabsaa'aa ture weellisaa beekamaa aartist Haacaaluu Hundeessaa ajjeefamuu isaan booda hookkara ka'een garuu haalli jiru jijjiiramee hedduu ko'oommanne. Kanaan kan ka'e kumaan kan lakkaa'aman ni hidhaman yoo xiqqaate namoonni 178 du'an jedhan. Dambaliif hojjettoonni fayyaaf aangawoonni naannoo akka jedhanitti hidhamtoonni kun hangi tokko vaayirasii koronaan qabamaniiru. Yeroo ammaa vaayirasiin kun daran tamsa'innaa yaaddoo jedhuun hidhamtoonni kun akka qorataman taasifamaa jira jechuudhaan obbo Dambal raadiyoo sagalee Ameerikaatti himan. Kanaan dura ji'ootan sadan darban keessatti yeroo nama COVID-19 argamee baatii 3 keessatti nama 2 qofaatu vaayirasii koronaan qabame. Torbanneen darbanii qabee garuu namoota 23 qabamuu isaanii galmeessine. Mana hidhaa keessa erga jeeqamni kun ka'ee as namoota 150tu kutaa tokko keessatti hidhamu. Kanaaf kan namoonni mana hidhaa keessatti vaayirasii koronaan qabamaniif jedhan. Gareeleen mirga namaa akka jedhanitti aangawoonni Itoophiyaa waxabajjii 28 erga Haacaaluun ajjeefamee booda miseensota gareelee mormituuf gaazexeessota hedduu himannaan utuu irratti hin dhiyaatin yeroo dheeraaf hidhanii jiru. Manneen hidhaa, waaltaaleen hidhaa kan yeroof manneen barnootaa akkasumas kuusaa meeshaalee keessatti namoonni humnaan ol heddumminaan hidhamanii jiru jedhu gareeleen mirga namaa kun. Mootummaan Itoophiyaa hookkara du'a aartist Haacaaluu booda dhaqqabe kan qindeesse adda bilisummaa uummata Tigraay jedhee himatus qabsaa'onni farra mootummaaf miseensonni gareelee mormituu Oromoo garuu hookkarri sun kan karoorfame mormitoota ukkaamsuuf kan hojjetamedha jedhu. Hoogganaan hospitaala Ziwaay Jibriil Sharbii waa'ee COVID-19 namoota hidhamanii jiran gidduu tamsa'uusaaf balaan ni qabu VOAf ibsaniiru. Totally jechuun ni danda'ama. Haga amma jeequmsa haga artistiin Haacaaluun du'e. Erga Haacaaluun du'ee booda jeeqama uumameen namoonni hedduun vaayirasii kanaan qabamuu isaanii galmeessinee jirra. Dubartoonni 3 vaayirasii kanaan qabamanii magaalaa dhiyoo jirutti ergamaniiru. Namoonni itti dabalaa qabamuu isaanii ni shakkina, kanaaf qorannaa itti dabalaa geggeessaa jirra jedhan. Kanneen vaayirasii koronaan qabaman keessaa tokko gaazexeessaa lammii Keeniyaa Yaasin Juumaati. Waldaan oduu gabaastota biyyootii alaa kan gaanfa Afrikaa manni murtii akka inni wabiin gadhiifamu ajajus hidhaa keessa tursiisamuu isaa mormuudhaan battala akka inni gadhiisamu iyyatee ture. Kamisa kaleessaa waaltaa kan mootummaa namoonni COVID-19 qabaman keessa tursiifamanitti ergamee jira. Ministiriin eegumsa fayyaa Itoophiyaa hidhamtoonni meeqa COVID-19 akka qabamanii jiran akka ibsuuf gaaffii dhiyaateef deebiin kenninee jedha oduu gabaasaan raadiyoo sagalee Ameerikaa Saayimon Maarks Finfinneerraa. VOA Afaan Oromoo Naayil Saatiif meetira baandii irraa caqasuu jirtan. Gamkaanin ammoo qophii teentana reediyoo Ahaaduu FM 94.3 94.3 halkan sa'aatii 4 jalqabanii deebi'anii achirraallee caqasuu dandeettan. Pireezidaantiin Oromiyaa jara rakkoo nagaatiif miidhamee qabeenyillee irra bad jedhe Shawaa Bahaa Arsii dhiyaatii fi Baaleetti dhaqee ilaale. Rakkoon tun gaaf jecha Hacaaluu Hundeessaatiin dudduubitti dhufteedhaan akka jara deebisanii dhaaban irraalleetti wal mari'atan. Muktaar Jamaaliin nu erge. Pireezidaantiin bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa erga artiist Haacaaluu Hundeessaa ajjeefameetiniin naannoo Oromiyaatitti rakkoon nageenyaa uumameen booda imalli isaanii kun guddichaa fi kan jalqabaati. Imala kanaanillee namoota miidhaan irratti dhaqqabe kan daawwatanii fi waliin mari'atan yoo ta'u, akkaataa haala jiruu idileetitti deebi'an irrattillee mari'atamuusaa dubbii himaan bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Geetaachoo Baalchaa raadiyoo sagalee Ameerikaatiif himanii jiru. Kaayyoon isaanii guddaan tokkoffaan miidhaa ga'e sanaa fi bakka miidhaan irratti ga'eef deebisanii dhaabuu irratti hojii hojjetame hin daawwatama. Lammaffaa immoo hojiiwwan misoomaa ganna kana hojjetaman hin jiru. Hojii keessumaati kilaastaraan qonna geggeessuu naannoo godina oomisha bal'aa oomishan keessaa tokko waan ta'eef sochii naannoo kana irratti jirus in ilaalama jechuudha. Inni sadaffaan namoota miidhaan irra ga'ee fi bakka miidhaa sanaatti hawaasni maal jedha waan jedhus qaamaan uummata dubbisuudhaan jechuudha. Wantoota sadan kanaadha jechuudha kaayyoon daawwannaa kana. Pireezidantiin bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa imala isaanii guyyaa kaleessaa eegalaniin godina Shawaa Bahaa magaalaa Baatuutitti hawaasa wajjin kan mari'atan yoo ta'u, ittaanseetiniin godina Arsii Lixaa magaalaa Arsii Nageelleetiif magaalaa Shaashamanneetitti haala miidhama hawaasarra gahee fi akkaataa itti dandamachuu malan irratti marii taasisaniitiin hin jiru. Namoota kanaan dura miidhaan irra gahe keessaa tokko kan ta'an obbo Habtaamuu Adaraa pireezidanticha wajjin marii taasisuu isaaniitii fi rakkoo jirullee itti himatanii waadaanis akka galameef VOA'tti himanii jiru. Jechi isaanii dhugaa otee gaarii waan gaarii nu deebisanii amma ammaatii maaliif akka turanis haalli isaaniis illee maaliif akkatti waan ta'e gilxumatti ifamuma ifaatti uummanni mangistii Oromiyaatti ifaatti ifaatti dhiifamaa gaafatee nu baddalle irraa kanaachitti uummanni keenya uummanni baddalamee kana walumatti taanee kaasnee hojjannee ijaarree akka duraanitti ittee taanee walumatti akka obbolummaatti akkuma sabaa tokkotti odoo hin ta'in hunduma akka saba akka sabaatti hundumatti ijaarree akkuma duraan Shaashamannee sablabbii tokkotti akka eenyumtu akka walli jiraannutti akkanatti nun jedhaniiru. Wanni namoonni miidhaman gaafatan yookaan immoo rakkoon isaan pireezidentiidhaaf dhiyeessan maa inni pireezidantiin immoo deebii maal isiniif kennan? Qabeenyaa keenyaatti akka deebisutti, qabeenyaa keenyaatti akka ijaaru, manni keenyaatti akka ijaarutti, nabrata keenyaatti akka ijaaranina akka bootaa keenyaatti akka deebisanii akka jiraannuuf jennee gaafanne. Maal isiniin jedhan ree pireezidantiin? Pireezidaantiin akkas jedhanii isaan bakka sadii qoodanii nutti mali. Duraan dursanii warri mana manca'anitti, warri mana balleessanitti isaan manni in ijaarraa jedhanii duraan an isaanii amma guyyaa 25 ijaarree amma jara kana gara mana isaanii hin galchinaa jedhaniiru. Lamaffaan immoo gara qabeenyaa keenya barbadaa'e sun qabeenyaa keessanii mangistiin Oromiyaa keessatti federaal keessatti nibrata keessanii walumatti gurree akkuma eenyumtu nibrata keessan deebinee akka hojjaa keessanii akka deebisanii hin goonaa jedhaniiru. Warri guguddaa qabeenya isaanii warra badeessuun isaan immoo isaanis nu cinaa ta'aniit qabeenya barbadaa'e sun walumatti bakka tokko dhaabbannee ijaarree isaanis immoo akka alagaa akka hin laalleef kara fuulduratti qabeenya isaan qabeenya nibrata isaanii akka ijaaraniif bakka har'a jalqabdanii waan tokkollee waan sodaatanii hin jiru. Sanaachi waan tokkollee yoo uumame natu gaafatamaa jedhaniiru isaanillee. Obbo Shimallis Abdiisaa miidhamtoota dubbisuudhaan cinaatti illee hojii misoomaa bakka garaagaraatti mul'atu kan daawwatan yoo ta'u sochii qonnaan bultootaallee ilaaluu isaanii obbo Geetaachoon raadiyoo sagalee Ameerikaatitti himanii jiru. Imala isaanii guyyaa har'aatiin illee magaalaa godina Arsii lixaa taate Dodola daawwachuudhaan gama Baaleetti ammoo agaarfaa ilaalanii galgala kana magaalaa godina Baalee gudditti roobetti galuu isaanii odeeffanneetiin jirra. Akkaataa namoonni miidhaman itti dandamachuu danda'anii fi deebisanii hundeeffamaniin walqabatee hojumaan isaa federaalaa fi naannoo irraa kaasee hanga caasaa gadiititti diriirfamuusaa obbo Geetaachoon VOA'tti dubbatan. Warri gargaarsa miidhaan irra ga'e manni jalaa qubate uummanni deebisee mana isaanii akka ijaaru caasaa gandaa, caasaa magaalaa, caasaa aanaaf godinaa waliin qindaa'anii hojiin hojjetamaa jira. Isa caalmaatti itti fufsiisuudha akka isaan deebisanii mana isaaniitti deebi'anii. Inni lammaffaan investimentii adda addaa keessumaatii namoonni investimentii keessatti turan qabeenyi barbadaa'ee jira. Qabeenya sana deebisanii dhaabuudhaaf abbootiin qabeenyaa sun ga'ee isaanii taphachuu akka isaan irra jiruu fi mootummaan naannoos mootummaa federaalaa waliin qindaa'ee bulchiinsota magaalaa waliin ta'ee deebisanii dhaabuudhaaf qorannaan geggeeffamee xumuramee jira waan ta'eef qorannaa sana bu'uuraan lafa qabsiisuudhaaf namoonni kunis deebi'anii hojiitti galuudhaaf of qopheessuu isaanii mirkaneessuudhaaf jechuudha kan caalmaatti dubbifameefis. Deebisanii ijaaruu kana keessatti gumaachuma hawaasa naannootiin kan ta'u moo mootummaarraa bajanni addaa ramadameetiin waan kanarratti invest godhamutu jira moo akkamiini? Miidhaa ga'e keessumaati mana jireenyaa irratti miidhaa ga'e baay'een isaanii hirmaannaa uummataatiin kan isaan deebisanii hirmaannaa uummata naannoo sanaa, hirmaannaa bulchiinsa magaalaa, hirmaannaa bulchiinsa aanaaf godinaatiin kan isaan. Hirmaannaa bulchiinsi mootummaa sadarkaadhaan jiru ga'een inni taphachaa jiru ga'ee qindeessuuti. Ga'ee qindeessuu sana taphata jechuudha gara caalmaatti. Keessumaa immoo warra investimentii wajjin wal qabatanii dhaabbilee daldalaa fi tajaajila adda addaa kennan irraa miidhaa ga'eef immoo karaa mootummaa naannootiinis karaa mootummaa federaalaatiinis haala kamiin rakkoo sana keessaa baasuu dandeenya kan jedhu qorannaan isaa paakeejiin isaa qoratamee xumuramee jira. Garuu amma wanti lafarratti raawwatamaa jiru warrootumti qabeenya mataan isaanii deebisanii ijaaruu deebisanii tajaajilatti deebisuudhaaf walitti adeemanii hin jira. Isa kana mootummaan karaa ittiin deeggaruu danda'u hundaan ni deeggara jechuudha. Haala nageenyi hawaasaa itti tasgabbaahu ilaaluudhaa fi hojimaata isaa hordofuu irratti kan daawwatame kan fuulleeffatameetiin daawwatame yoo ta'u hoggantoonni ol aanoo naannichaa dabalatee hedduun isaanii irratti hirmaatanii jiru. Gabaasa sagalee Ameerikaatiif Muktaar Jamaal Adaamaarraa. Akka ministeerii galii biyya keessaa jedhetti ganna dabre keessa biyyiti birri biliyoon 200 fi miliyoon 33 caalaa walitti qabatte. Galiin baraana tun ta'u waggaa dabreetii yooyyuu wal bira qabanii birri biliyoon 35tiin caaltii jedhe ministeerri kunin. Tsahaay Daamtoota nu erge. Ministeerri galiiwwan Itoophiyaa bara baajataa darbe bara 2012tti birrii biiliyoona 200 fi biiliyoona 33 ol walitti qabuusaa beeksisee jira. Daarektarri Kominikeeshinii Ministeerichaa Aadde Ummii Abbaa Jamaal maddeen galiin kun irraa walitti qabaman akkas jechuun ibsaniiru. Galiiwwan kunuunsan sassaabaman tokko galiin taaksii biyya keessaati. Inni kaan gumruukaa, inni kaan galii lootoriiti. Gameewwan hundumarraayyuu warra PLC'dhaan gurmaa'anii jiran hundumarraayyuu warra gara hamma kaffaluu qaban guutummaa guutuutti galmafamee sassaabuu dadhabuuf garuu gibira hammatee sassaabuun danda'amee jira. Karoorri keenya biliyoona 270 sassaabuu ture. Gara biliyoona 233 yookiin 86% milkoofnee jirra. Waggaa kana hanga ji'a jahaffaa irratti ji'a ja'anii 100% fi isaa ol sassaabaa turre. Ministeerichi bara darbe birrii biiliyoona 200 fi biiliyoona 70 ol walitti qabuudhaaf kan karoorfate yoo ta'es 86% qofaadha kan inni milkeessuu danda'e. Erga weerarri vaayirasii koronaa Itoophiyaatti mul'ate sochiin dinagdee laafeeraa kan jedhan Aadde Uummiin galii bara darbe walitti qabuudhaaf karoorfame irrattis dhiibbaa geessisaa ibsaniiru. Erga COVID-19 dhufee as immoo sochiin dinagdee amma ta'e qabbanaa'uu isaatiin ji'a ja'an nu jalaa gadi bu'aa dhufeeti. 100% sassaabuu dadhabnee 86% kan xumurre jechuudha. Kun garuu COVID-19 keessa teenye bakka sochiin dinagdee amma ta'e dadhabaa dhufetti kan sassaabuun keenya milkiidha jenneeti kan fudhanne. Gama biraatiin rakkoon galii walitti qabu keessatti mul'achaatii jiru babal'inni sochii daldala kontirbaandii fi nagahee sobaa maxxansiisuudhaan hojii daldalaa keessatti dhaabbileen garaagaraa hirmaachuunis rakkoo galii walitti qabu irratti mul'achaa jiru ta'uusaa Aadde Uummiin ibsaniiru. Kontirbaandii gaggeessuudhaan seeraan ala namoota deeman bal'inaan hin mul'atu. Kanaaf kontirbaandiin guddaa irratti fidee jira. Sochii kontirbaandii fudhachuun danda'amee jira. Ta'us garuu ammallee hudhaadha jennee kan fudhannu tokko sochii kontirbaandiiti. Fuulduratti qaama garaagaraa wajjin ta'uudhaan sochii kontirbaandii ittisuun murteessaadha. Kanaafis bal'inaan irratti hojjetamaa jira. Federaal poolisii wajjin, humna nageenyaa garaagaraati wajjin, poolisii naannolee wajjin, bulchiinsa magaalota wajjin qindoominaan hojiin jalqabame jira. Hojiin kun yoo ciminaan itti fufe kontiroobaandii kan ittisuun hin danda'ama jenneeti kan yaadnu. Kan biraa olaantummaa seeraa eeguu wajjin wal qabatee keessaayyuu nagahee sobaa fayyadamuudhaan gibira dhoksuudhaaf hojiin taasifamu dha. Kana irratti yeroo Yeroo garaagaraa sakatta'insa taasifamaa jiruun dhaabbilee nagahee sobaa fayyadaman hedduu to'annoo jala oolchuudhaaf danda'amee jira. Kun ammas guutummaa guutuutti hin xumuramne, fuulduratti haala adda ta'een karoorfamee kan itti deemnudha. Ammas garuu galii biyyattii keessaa sassaabamuu qabu daguganii sassaabuudhaaf kan itti ta'aa jiru tokko nagahee sobaati jechuun ni danda'ama. Haa ta'uutii ministeerri galiiwwanii galii inni walitti qabe bara darbe yeroo wal fakkaataa wal bira qabame yeroo ilaalamu birrii biiliyoona 35 oliin caalmaa akka argamsiises ibsaniiru. Galiin caalmaadhaan bara kana walitti qabame waggoottan arfan darban irras galii isa olaanaa ta'uusaa aadde Oommiin ibsaniiru. Ministeerri galiiwwanii bara baajataa 2013tti birrii biiliyoona 200 fi biiliyoona 90 ol walitti qabuudhaafis karoorfachuusaa beeksisee jira. Gabaasa Raadiyoo Sagalee Ameerikaatiif Tsahaay Daamtoo Finfinneerraa. Kanatti aansinee ibsa gulaalaa kan imaammata Yuunaayitid Isteetsi calaqqisu isiniif dhiyeessina. Waggaa 9 dura loltoonni Asaad magaalaa Hama marsanii qabachuudhaan hiriirtota nagaa hedduu ajjeesuun yeroo isaan hojii gara jabeessummaa itti hojjetan ture. Waggaa har'aa immoo sirni Asaadii fi michoottansaa bakka gabaa guddicha Almarat Alnuman jedhamu boombii itti roobsuudhaan lammiiwwan nagaa biyyattii 42 ajjeesan. Sun immoo kan ta'e lammiiwwan Siiriyaa kun tsoomii Ramadaanaa tsoomaa oolanii wayitaa faxiiraaf yookiin ifxaariif maatii isaanii waliin walga'anii turanittidha. Humni loltummaa Asaad uummata siviilii 100,000 hedduu ajjeeseera, hidheera. Hiriirtota nagaa hagas ga'anis gidirseera. Manneen barnootaa, hospitaalotaa fi buufataalee gabaa barbadeessuudhaan jireenya uummataa fi dhimma akka hin qabnes mul'iseera. Sababaa sanaaf aangoowwan Yuunaayitid Isteets Zohar Taafiq al-Asaad, aangawaa kutaa waraanaa Siiriyaa fi ilma namicha kanaa kan ta'e Karaam al-Asaad, namoota yakka olaanaa barbaadamoo ta'anii jechuudhaan ramadeenii jira. Kana qofa miti, Ameerikaan ilma Bashaar al-Asaad isaan gafaa Hafiz al-Asaad akkasuma gaafatamaa ta'uu ifa gooteetti. Yuunaayitid Isteets, jedha ibsi gulaalaa har'aa kun, sirna Bashaar al-Asaad akka waliigalaatti fixiinsa dhala namaa raawwatee fi itti gaafatamaa gochuu itti fufti jedhee, waraanni silumaa barbaachisaa hin taanee fi gara jabinni itti heddummate kun kan inni itti dhaabbachuu qabu amma jedheera.